Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Assalaamu Aleykum Warahmatullaahi Ta'aalaa Wabarakaatuhu. Obboleen kiyya qaalii kabajamoo, viidiyoo kana insha Allah osoo isinitti illee hin dheeressin, waan isin hin beekne illee osoo hin tahin, huma isin beektan, walaakiin wal yaadachiisuufi insha Allah. Guyyaa takka namicha re'ee tiksaa takka jira ture. Namichi re'ee tiksaan kun abbaan re'ee yookiin abbaan qabeenyaa sun itti dhufee, "Ani re'ee kiyya kana gurgurachuun fedha, amma booda sitti hin haajamuu," jedheen. Namichi miskiinni re'ee tiksaan kun hedduu qalbiin isaa takka cabde. Maaliifiin risqee isaatti jechuu. Yeroo qalbiin isaa cabuu agare kana, gurbaan kun duraan re'ee dirhama 5n dalaga. "Dirhama 5 keessi hin kenna, kalaas deemii," jedheen. Yeroo kana hedduu qalbiin isaatu yeroo cabde kana, namichi abbaa qabeenyaa kun maal jedhaani? "Badaala dirhama 5 dirhama 5,000 sii kenna, ragaa sobaa naa bahii," jedheen. "Re'ee kiyya kana waan hin gurgurachuu yookiin bituu fedhuufi, tokkoffaa," jedheen, "akka aafiyaa dhibbaan dhibbatti qaban naa himii," jedheen. "Dhibee dhibee hundarraa qulqulluu isaan jedhi, ragaa naa bahii," jedheen jechuudha. Namichi miskiinni re'ee tiksaan kun ragaa sobaa kana bahuu hin dide jechuudha. "Lakki, ani hin bahuu," jedheen. Akka sanitti dirhama 5 isaa fudhatee gara magaalaa wahii dhaqe. Yeruma magaalaa san gahee namicha daldalaa yookiin taajira ka magaalaa kana kee deemee lallabu agare. Namichi kun maal jedhee faa lallabaani? "Ani gara daldalaa deemaan jira. Warroonni birrii natti kennattanii akkan itti daldalu barbaaddan, warroonni dhuunfaatti meeshaa akka isinii fidu feetan, natti kottaa," jedhee faa lallaba. Ummanni gaditti bahan. Gaditti bahanii ka dirhama 1000 qabu, ka dirhama 2000 qabu, ka dirhama 3000 qabu namicha kanatti kennatan. Namichi dirhama 5 qabu kun boodarratti dhufee dirhama 5 isaa kana itti kennate. Qaanfachaa jechuu, hedduu takka qaanfachaatti kennate. "Huma agarte dirhama 5 kana naa fidii," jedhe. Namichi daldalaan kun ani itti kolfisa, "Ani nama daldaloota gurguddaa waliin daldalu, dirhamni 5 maal sii fidde jedheen sirraa fuudhaa?" jedheen. "Huma agarte naa fidii," jedheen. Yeroo kana namichi daldalaa yookiin tujjaarri kun qalbii namicha kanaa hin cabsu jedhee dirhama 5 kanarraa fuudhee gara bakka daldalaa dhaqe. Akkuma achi geehetti meeshaa isaanii bibbitatanii, waan barbaadan sarraatanii, namicha kana waan itti fuudhu dhabeef jechuudha. Boodarratti eega xumuraniin booda ummata wahii ka adurree guddaa fidanii taa'aniira agare. Adurree kana gatii isaa gaafannaan dirhama 5 jedhaniin. Namichillee huma agarte naa fidee dheeraa mookam adurree san dirhama 5n fuudhee osoo karaa deemaa jiranii, ummati wahii ganda keessaa gaditti bahanii meeshaa waan irraa bitataniif karaa irratti eeganiifa. Yeroo gaditti bahan kana ummati kun adurreedhuma kana agaran dafanii. Adurreen guddaadha jechuudha. Akka sanitti, "Adurree kana nu bitaa, 5,000 sanii kenninaa," jedhanii. Namichi sunillee fuudhee adurree san 5,000tti, dirhama 5,000 bite yookiin gurgure jechuudha. Akkuma ganda geehetti uummanni dhufee qabeenya ofii fudhatee, haqa namaa hunda deebisee raatee, namichi abbaa dirhama 5 sun dhufee, "Dirhama 5 kiyya sanii maal naa bittee?" jedhee namicha daldalaa kana gaafate. Namichillee kolfee, "Osoo dirhama 5, dirhama 5, dirhama 5 sanii maal naa bittee?" jedhee yeroo gaafate kana, namichi itti kolfeessa dirhama 5,000 baasee itti kennisa kiis keessa. Yeroo dirhama 5,000 kana baasee itti kennu namichi ni ajaa'ibese jechuudha. "Maal kunii?" jedhee. Yeroo kana namichi daldalaan kun, "Osoo sirrii yookiin wanni dirhama 5,000 kana siin himin, dirhama 5,000 san maal akka ta'e, eessaa akka dhufe, dirhama 5 san naa himii," jedheen jechuu namicha kanaan. Yeroo kana namichi seenaa isaa kana awwalaa kaasee yeroo itti himee raateen booda, "Ahaa, dirhamni 5 dirhama 5,000 sii fuudhee," jedheen. "Osoo gaafa san ragaa sobaa san horii haraamsan nyaattee jiraatte, har'a addunyaan keellee akiraan keellee si badee," jedheen. "Sababaa saniitiif, har'a sababaa halaal nyaatteef, Rabbii dirhama 5 dirhama 5,000tti sii jijjiire," jedheen. Obboleen kiyya qaalii, isin waan beetaniif yookiin waan dhageenyeef osoo hin tahin, waluma yaadachiisuufi insha Allah. Rabbiin halaal nu ha nyaachisu, halaal nu ha obaasu insha Allah, haqallee nu ha dubbisu insha Allah. Viidiyoon kee yoo sanitti tolee, like, share, subscribe naa godhuu hin dagatinaa. Haga viidiyoo biraa wal agarutti nagayaan naa jiraadha. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi ta'aalaa wabarakaatuh.